Ilaa na dhageessaa, namoonni ati namoota kooti jettee rakkoo kee itti himachaa turte baay'een isaanii waan ati itti himachaa turte sanaaf furmaata siif barbaaduu dhiisanii waan ati itti himatte hundasaa iskiriinshoot godhanii ol kaawwatanii jiru. Tokkoffaa yoo ati rakkinaa baate iskiriinshootii sana ol baasanii ittiin nama sitti kofalchiisuuf kaawwatani. Lammaffaan immoo yoo ati rakkinichaan duute iskiriinshotii sana maxxansanii ittiin siif boo'uufidha. Kan rakkina kee iskiriinshoot godhee nama sitti hin kofalchiisne sii fi isa si uume qofa. Innis Waaqa keeti. Waaqayyoo Gooftaa bara baraa isa ta'e. Atis ofii kee fi isa qofaatti himadhu. Rakkoo fi dhiphina kee hundasaa nama kan biraatti hin himatin. Diinonni kee baay'een isaanii warra ati jireenya kee keessatti waan gaarii yaadaa fi turtedha. Gonfoo miidiyaa sabskiraayib godhaa wantoota babbareedoo akkasii argachuuf. Waaqayyo isin haa eebbisu.